Erkina jechuu keenya. Arra ummata keenya. Rakkina addunyaa kana gubbaan yoon kaniin lolatti kaasu ta'e. Yoon kaniin siyaasatti kaasu ta'e. Ummanni kiyya lolaa fi rasaasa caalaa beelaan lafarraa dhuma ammaa hodhumee jira. Lola kaleessa irratti ta'een siyaasa kaleessa irratti hojjetameen ummanni kiyya rakkoo guddaa keessa jira. Ummanni keessan jechuu kiyya. Ummanni kiyya irra yoomniin bakka jee biyya isaarraa garatti baqatuun qabu. Biitee addunyaa irraan tana yoo hoola galtiin haa ta'e jetteen kunoo baqattoota keenya kan Kaayiroo jiran laali. Mana manatti irra deemanii hidhutti jiran. Dalagata wallaalanii dalagata dhoorkanii hidhanii maallaqa keessaniin biyya teessanii galaa jechuun jiran. Ummata kiyya lola keessan galchinaa siyaasaa Iraaq keessan galchinaadha. Osoo miidiyaa kana gubbaan lallabinaa Ramadaana je'eeni warri Ameerikaa kun yoo ibsin faallaa Oromoon itti taatan miidiyaa kanarraa isin beeka. Lakkisaa yaa aboo lakkisaadha. Koola galtii tana ummata kiyyaaf baqattoota kanaaf kate. Jara kanatti duulina ummanni kiyya laafaa osoo hin juuni miidiyaa kana gubbaa gartee akkana lolanii gartee Iraaq dhabamsiifnaatiif Ameerikaa dhabamsiifnaaf Ameerikaan jaahilanaan janii lafaa olu taaleen umattuu akkana bobahanii jechuu kiyyaarra rakkoo ummata kiyya irratti dhufte gartanii harku jirtan jechuu kiyya. Waa hunda harku jirtan waaniin ani isiniin jee hunda rabbiin isin garsiisutti jira. Waaqni isin garsiisutti jira. An obboleessi keessan na dhaggeeffattanii an ilmi keessan na dhaggeeffattaa. Hunda wanniniin sii deeggaruuf saba kiyyaa jechaan deeggara. Rakkoo saba kiyyaatii jechaan namaa wajjin wal seena malee fedhii dhuunfaatii jaatiif eenyumaa wajjin waliin lolu'an. Eenyumatti isin dubbadhu'an. Kuma qabaadhaa. Waa takka barbaaduuf ammas waan hin dubbadhuu miti'an. Faayidatti eenyumti nuun bitu abbaan fedhe na beekaa irra dhiisi. Gaafa Oromoon ana qofaa sanuu hohobaa deemu. Har'a gartee hundi baay'attanii isin hundi Oromoo jettanii mataa ol qabattanii aangollee qabdan waraanallee qabdan. Gaafa isin kanan qabne san sodaadheen beeku diina. Garaaf bitameen beeku taniin qabu qooddadheetiin namaa kennee fixee qullaa deema'an. Har'a gartee biyya jannata Ameerikaa keessa jiraadhee dhiisi. Yoo rakkina taate gartee ilmaan biyyatiyyaa qarshii takka naa kennaa je'ee akkaawuntiitii yoo inni isinitti ergadhe gartee waan abbaan fedhe naa kennu caalaa isintu naa kenna. Isiniin qaba yoo beekamtii taate beekamtii anaaf kennitan eenyumtiinuu qabu. Eenyumtiinuu kun dhugaadha. Qabaachuufis hin ta'u beekamtii afaanii fi sirbaa osoo hin taane hojii fi qabsoo dhiigaan finne kanatti. Eenyumtiinuu fuudhuu hin danda'u jechuu keenya. Arraas yoo ta'e barcumni keenya kabajamaadha. Kun barcuma ilmaan Oromooti. Barcuma kiyya irratti eenyumtiinuu hoogganuu hin danda'u. Eenyumtiinuu kun barcuma kiyya barcumaan qabsoon irra taa'e malee tolaan kaniin fideemi ololaan kaniin fideemi. Barcumni keenyas kabajamaadha waan ta'eef. Ummanni keenya lola hin danda'u. Filannoo dheengaddaatiif shoorarkaan jimaa karaa Harargee irratti haati arsii keenyaan mataskaana irratti taate tun hundi yeroo filannoo addunyaan nu dhaggeeffadhu. Ummata keenya daaratti hambisanii biyya garagalchuuf kaan rabbiitu ummata baasee malee ittiin lallabe malee dheengadda bar ol waan safaa xasseetanii callisuun kiyya. Ni barbaadan akkaan ibidda qabsiisu. Naan siyaasaa uwwifachuu barbaadan. Naan lola uwwifachuu barbaadan. Dhufanii beekaana tuttuqan. Bar lola wallaallee boohi lola kakala kuwaana siyaasaa kakala bar wanni itti jiru kun siyaasaadha. Miidiyaa irraa wanni si barsiisu siyaasaa eenyumtiin hin beekne bar. Maali siyaasaan lola uummata ofirratti qabsiisuu miti bar. Siyaasaan tiyya yoo diina kan keetiin loli jette. Yoo siyaasaan nama diina keetiin loli jettee si gorsite siyaasaan tiyyammoo diina kee jaalalaan bitii diinni kee yoo jaalalaan bitte fira siif ta'a jechuudha tiyya. Way
ummanni kiyya tana gubbaan biitii Itoophiyaatis ta'e Afrikaan lola addunyaan keessa jirtu kana gubbaan lolattiin seena yoo yatte duguugamee dhuma ummanni kiyya. Mormitoonni mootummaanis ummata isaaniitiif yaaduu qabanidha. Laallammaa haasa'aa jiru. Mormitoonni mootummaanis ummanninis yeroo hamtuu tana keessatti isin dargaggoo fi shamarranis warri amantaatis warri siyaasaatis warri waraanaatis biyya teessanii fi ummata keessanii fi jiruu teessanii fi ilmaan keessaniif yaaduudha qabdan. Mana ofirratti hin gubinaa. Biyya xiqqoodha qabdan biitti teessan hiyyeessa. Arra guddifachaa jirtan ummanni keessan laafaadha. Sirna hedduu keessatti ummata miidhame. Ummanni kun nyaateetu garaan qabu. Qorichan qabu. Biitti takka lolatti ka'uudhaaf diinagdee guddoo waan nyaattu qoricha waliigaltee qabaachuudha qabdi. Biyya hoola galtiitti baqattu qabaachuudha qabdi. Dhaggeeffadhaa. Keessan waan takka waan nyaatu hin qabu yeroo ammaa tana keessatti hin danda'u. Uummanni keenya hin danda'u. Abadan. Amni dhaggeeffadhaa. Hattuunis diinagdee saamuudhaaf biitii guutuun walitti garagaltii beekadhaa. An uummatatti hin hima. Bu'aarra khisaaraatu caala. Khisaaraatu caala. Shakkii tokko hin qabaatina. Yaada moofaa fi ilaalcha moofaa siyaasaa moofaa duratti dhiisa. Dubbiin akka isin yaaddan sanii miti. Carraa isinii kannanii jiran isin hundaaf. Gaafa mootummaa jijjiiramaa kana fiddan. Dokumentiitu jira addunyaan quba isin qabdi. Walii galtaniiti biyya harkaa fuutan. Balaa guddaadha. Arra waan feetan yoo jettan koola galtii hiriira namni si dhaga'u hin jiru. Ameerikaan biyya siirraa nama baasaa jirti. Awurooppaan akkasi. Jibban nama kunoo biyya Masrii baqataa Oromoo laali. Biyya Saawuz Afrikaa laali. Ummata Filistiinii fi ummata Iraaq laali. Ummanni sun gartee Allahu Akbar jeellola. Arraan tana biyyee nyaachaa jira. Biyyee nyaachaa jiraan siin jee waan fideen qabu sayidaara ta'ee dhume biyyan qabu. Lola jechuun safaaxaa miti obboleeyyan kiyya. Keenya halola dhuman qabne kana. Qabsoon beekan anjaa waanii nan dalagu hin beekunni. Silaa qabsoo beekee waanii nan dalagu kana beeka. Qabsoo jechuun qawwuma dididididid godhuudhaafi gartee cabsii balleessi jaanii sirbuutti fakkaata lakki obboleessa kiyya. Viidiyoon tokko tokkichaan gallakkisu. Barreeffamni tokko tokkichaan barreessu. Jechi tokko tokkichaan dubbadhu. Jecha akkanumatti dhufuu fi haasawaa callisaniituma ilmi namaa baqjee haasawaa kanaa miti. Dubbiin namaan adda obboleeyyan kiyya. Ammarata namni fayyaadha. Abadan marataan teessitti haasawa malee abadan fayyaa ta'een haasawa. Yoo fayyaan akka uummanni keenya oofuu kana ta'e akka nama gargariin oofuu kana ta'e abadan. Kunoo fayyaa warri isin jettaniin warra hunolaa
واني ساندلا قلالا جتشي سانيت اللين هاسوني سان اللين دبين سانيت اللين يميويتو أكاغران قبطو مالك هاسوني سيفن قالو مالك تكا قبساوان مالك دبتن مالي فكالولوني سيفن قالو إنيو ماو يوتي قوتو متين جرا بيكت يروتنا أمني خين كم بيالا يرو بيجا خيسة تكرشير قودا في أمريكا يوتي سبر مالك أسامين بوفتو بيجا ناتي ديگا تفته هادا منا هو جيرفون ركتو أبا منا هو جيرفون ركتو أمريكان سادا أوروبان سادا أمني أورومو هلولي كابينيا في قدين دنگلافني أمني أورومو حملو لا في سرنا رتك أرشيسا كرتك أوي بيتو في قبساوة تجارو رتي باسي بيجا ساتين جاري بيتي ساران تن أمريكان قديد ميتي أصو إلمان سابروم ساف كم بوبا هنداتي أران تن بيخان الدنيا تن هند بلچو إلمان أورومو تري أكا بيكم سافي أكا چمينا سمو إلمان أورومو تين Ummanni keenya biyya faranjii biyya arabaa yeroo dhaqu muuxannoon qabu akkanuma dhaqa faranjumaa tokko agaratti godha sammuun lola kalaqee jaalalaa fi nagaya kalaquun dadhabu sammuun lola kalaqe dhaggeeffadhu sammuun jibba kalaqe nagayaa fi jaalala kalaquun dadhabu بيا أمريكا خيست بيا أوروبا خيست بيا عربات تسته أكمار جيتان كنا ساعتي ديدا مي أفر بيا عربا خيست جولة دبري مناباتين بيني بيا بيني خيست بحر مناباتي بيا نمت قوبتي بيا خيست يوبلي سفي جرات شفتي uffata isiitii fi waan dibata sii biran dabru maalleeyni si mana arabaati arkattu qaaleyinsa jiruurraa kan ka'e ofii garaa ifii hidhatteeti